Paartiileen siyaasaa Oromoo dhimma cimsa siyaasaa biyyattii irratti galma giddugala aadaa Oromootti waliin mari'atan. Marii kanaaf barreeffamni cimsa gara dimokiraasii jedhu itti gaafatamaa ijaarsa baadiyyaa ODP obbo Addisuu Araggaatiin dhiyaate. Siyaasa booddeetti hafaa hordofuu walirratti fuulleffachuu hoggansa tarsiimawaa dhabuu fi diina xiqqeessuu dadhabuun qabsoo Oromoo injifannoo irraa fageesse jedha barreeffamichi. Diree dimokiraasii bal'isuu seeraa fi labsii danqaa qajeelchuu dhaabbilee dimokiraasii ijaaruun tarkaan fi cimsa kanaan fudhatamaa jiru yoo ta'u humni jijjiirama dura dhaabbatu humni hidhatee Oromiyaa keessa socho'aa jiru hokkorrii fi seera alummaan ammoo gufuu cimsichaa ta'uu mala jedha barreeffamichi. Shira deemaa jiru irratti dammaquun jarmiyaaleen siyaasa Oromoo waliif tumsuun tokkummaa Oromoon cimsuun furmaata ijoodha jedha. Sadarkaa qabsoo Oromoo amma irra gahee kan dhiyeessan Piroofeesar Iskeel Gabbisaa Oromoon yaadan waliigaluu muummee hoggansa biyyaa ta'uun kaayyoon Oromoo addunyaatti hubatamee jedhan. Qoqqoodamni siyaasa Oromoo dantaan Oromoo sadarkaa biyyaalessaatti ifatti taa'u dhabuu fi gahumsi bulchiinsaa laafuun hanqina yoo ta'u gaheen dhaabbilee siyaasa Oromoos akeekaniiru. Barreeffama dhiyaate bu'uura godhachuun paartiileen siyaasaa yaada qaban dhiyeessaniiru. Ba'aa kana waliin wal gargaarree ba'anne akkamitti isa kana gara uummata keenyas paartner godhannee waliigala akkamitti isa kana furannee fuundura deemna warra kana duuba deebisuu barbaadan jedhamu kanas adda walii baafne akkamitti dura dhaabbanne fuunduratti deemna. Lafa namni qabee baatee deemu jirutti immoo isa biroo diina isa qawwee baatee deemu wajjin adda baasuun hin danda'amu. Kanaatiif Oromis kanaan qabatee ittiin keessa deemaa jira ittiin wajjeessaa jira jechuudha. Kanaatiif sababa maaliif kenninaaf mootummaan naannoo Oromiyaa fi adda bilisummaa Oromoo maaliif dubbii kana dabalii xumurachuu danda'an? Wareegama ilmaan Oromoo qarreef qeerroo kee jaarsa guddaa jaartii salphatteen dhufe kana namni hin kabajne Oromoo miti. Diina sana nuu wayya. Yoo jijjiiramni kun gufate Oromoon akka sabaatti ittiin fufuu kanaaf immoo itti gaafatama seenaa jalaa hin baanu tokko taanee hojjetuu qabnas jedhan. Warri siyaasaan karaa adda addaa jirru hundumtuu iddoo tokkotti koozii kana akka mataa keenyaatti fudhannee mootummaa bukkee dhaabbannee hundumtuu tasgabbeessuu barbaachisa. Kun gara booddeetti deebi'innaan dhiigi dhangala'e kanatu nu gaafata. Booddee wanti irratti walii galluu yoo jiraate jijjiiramni kun obboodatti deebi'uu hin qabu. Amma jijjiirama kana tumsuun deeggaruun dirqama keenyadha. Jijjiiramni kun kufee jennaan kufaatii saba keenyaati, kufaatii hunduma keenyaati. Jaarmiyaan loltuu siyaasaa qabatee biyya kana keessatti lolu tokkollee hin jiraatu. Jaarmiyaan loltuu waloodhaan ijaarrannee haa ijaarrannu. Koozii Oromoo waliin taanee adireesaa goonu. Abbootiin amantaa fi hayyoonnis waan hojjetamu malee akeekaniiru. Paartii hundi miggaara walii taanee utubaa taanee utubaa mana san mana Oromoo bareedaa san yeroo gaafatti akka ijaarru. Abbootiin amantaa abbootiin gadaa bakka jirutti lallabuu qabna. Egaa Oromoodhaaf gadaan kun gadaa Oromoo haa ta'u quufaaf gabbina nuuf haa ta'u. Wanni kun yoo milkaa'ee obbolummaa faatu itti galateeffatama. Yoo kan milkoofne taate immoo hunduma keenyatu itti abaarama. San qofa natti fakkaatu. Wanni kun milkaa'uu baannan gaafa kufuu eegallu uummanni Oromoo dhufee tokko tokkoon nu nyaata. Warri hoogganuu tasgabbeessan kana beeku qabdan. Maricha kan hoogganan pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa tarkaanfii siyaasa biyyattii ceesisuuf fudhatame milkeessuun kan hunda keenyatti jedhan. Dhugumaan qabsoon kun qabsoo gatiin qaaliin itti kaffalame erga ta'eeti jijjiirama gatii sana madaalu akka inni fidu taasisuun barbaachisaadha. Cimsi kun yoo milkaa'e hundatu fayyadama. Gufannaanis hundatu badaa. Cimsa kana gufachiisuuf gufuu hedduutu hojjetamaa jira. Humna biyyattii akka dhaabbata dhuunfatti bitaa turee fi rakkoo keessoo keenyaatu jijjiirama kana dura dhaabbataa jira jedhan pirezidaantii Lammaan. Humni sirna kana ijaarratee hodhatee uffataa ture jira. Humni immoo har'a isa irraa baasee guutummaatti irraa baasuu baatelle ofitti immoo sirreeffatee hodhisiifachuudhaaf yaalaa jirummoo jira. Falmii guddaadha kun. Falmii guddaatu jira. Guutummaaf guutuutti falmiin kun humni isaa gara tokkotti duufee jira jennee akka waan xiqqaa tokkotti salphisnee kan laallu natti fakkaatu. Gaaffii dhugaa Oromoon gaafatu jallisuun tokkummaan ijaarree akka diigamuuf hojjetamaa jira kan jedhan pirezidaantii Lammaan jarmiyaan Oromoo waltaanee gamtaan hojjetu qabnas jedhan. Uummanni keenya sababa keenyaan nagaa dhabuu hin qabu siyaasa walirratti daldaluu haa dhaabnus jedhan. Walirratti nagaduu haa dhaabnu achi baanee haa nagannu. Sababa keenyaan Oromoon nagaa dhabaa jira. Sababa keenyaan kaleessa warra biraa sodaata warra biraadhaaf boquu gadi qabata har'a rakkoo nuti uumneen
sodaa keessa jira har'allee boqoo waliin hin qabanne. Har bakka Oromoo bushaa jirrutti bakka nuti Oromoo bilisoomsine jechaa jirrutti ijoollee mana barumsaa deemaa jirtu daa'imti daldalaan daldalataan jiru hojjetamaa jiru hojii gara lixa Oromiyaa irratti argina. Mariin adda bilisummaa Oromoo waliin eegalame seeraan deemaa jira. Warri kaleessa nubituu barbaadan har'aas hojii isaanii hojjetaa jiru jedhan. Yoo waliin hojjechuu baanne nubittinneessuun isaanii hin oolu kan jedhan pirezidaantii Lammaan jarmiyaan siyaasa Oromoo foramii waliinii hundeeffannee gamtaa Oromootiif cimne hojjetuu qabnas jedhan.